Akkuma argitan kunoo doolaara 2, doolaara 5, doolaara 10, doolaara 50. Harka fuunee akkam jirtu daawwattoonni yookiin immoo hordoftoonni maatiin chaanaala kooti. Kun chaanaaliin Visual Entertainment sagantaa tiitoriyaalii qabadhee isiniif dhiyaadheera. Sagantaa kana qabadhee kan isiniif dhiyaadhe immoo ana Gammachuu Ahmed. Hanga dhumaatti nu hordofaa. Har'a waan haaraa tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Amma kan argamu YouTube Studio keessatti. YouTube Studio akkuma bantaniin ishee channel monetization jettu kana bantuu jechuudha. Ishee kana jechuudha. Ishee kana akkuma bantaniin egaa fuula jalqabaati irratti kan argamu hundumti keessan YouTube Studio keessan banuudhaan akkatti daawwachuu ni dandeessu. Fuula jalqabaati irratti kan argamu overview ads membership supers kan jedhu jira. Akkuma baay'ina subscribe keessanii fi akkasumas immoo baay'ina subscribe qabdanii fi yookiin immoo enable yoon goone yookiin amma fakkeenya membershipiin adsin supers kan jedhu kun baay'inaan hunduma keessan bira jiraachuu dhabuu danda'a. Garuu overview kan jedhu hin jira jechuudha. Amma garuu seetingiin haaraan of dabalame isa kam jettanii yoo na gaafattan ishee super jettu kana jechuudha. Ishee super jettu kana kan diimadhaan irratti isinii marsu kana jechuudha. Ishee kana. Isheen kun maaliif akka nu fayyaddu amma isinitti agarsiisa. Yeroo tokko supers kan jettu kana click goona. Isheen akkuma nuuf banteen waan gootan isinitti agarsiisa. Wanti kun hedduu nu fayyada. Hedduu waan galii YouTube irraa argachaa turre dachaadhaan nu dabala. Egaa akkuma argitan iddoo kana optionii sadiitu jira. Super chat, super stickerii fi super thanks kan jedhu. Sadanuu enable goote yookiin immoo on gootu jechuudha. Akka amma asirratti argaa jirtan kanatti anamma sadanuu banee jira. Sadanuu kan baneef sababa qabaa jechuudha. Amma isaan sadeen kana jechuudha. Kan har'a nuuf baname kuni garuu ishee super thanks jettu kana jechuudha. Ishee super thanks jettu kuni baay'ee waan addaa qabatee nuuf dhufeera ishee kana jechuudha. Ishee kana kan keessan yoo hin banamne ta'e iddoo amma isinitti agarsiisu kana tuquudhaan akka bantan ishee kana akka fayyadamnu beektu waan ta'eef iddoo Play Store keessa seenuudhaan VPN nettaniitti search gootu. San booda ani baay'inaan VPN ani itti fayyadamu amma isinitti agarsiisa. Neetworkiin yeroo tokko waan rakkisuuf dhiifama naaf godhaa. Akkuma argaa jirtan daataadhaan fayyadama waan ta'eef ishee VPN super unlimited jettu kana fayyadama baay'inaan. An install waan godheef isin install yoon goone install gootu ani kallattiidhaan open jedheenittiin gara seena. San booda faayidaa super thanks jettu kana isinitti agarsiisa jechuudha. VPN maaliif akka fayyadamu sirriitti hubachuu qabdu baay'ee. VPN kan nu fayyadu super thanks settingiin amma haaraa nu baname kun baay'inaan biyya kana keessa hin hojjetu. Biyya kana keessa kan hin hojjenne immoo waan beeksisni YouTube irratti deemu baay'inaan beeksisni YouTube irratti gallakkifamen yeroo ammaa kana Itoophiyaa keessatti hojjetu. Itoophiyaa keessatti waan hin hojjenneef VPN connect gooneet jechuudha. Amma chaanaaliin kun chaanaalii kan kooti. Visual Entertainment akkuma argitan kana viidiyoo tokko isinii bana asirraa cal jedheetu viidiyoo tokko amma viidiyoo waggaa tokko dura fe'e kan Haacaaluu Hundeessaatii fi Dassaaleen Beekamaa waltajjii tokko irratti waliin sirbaa turan isa kana banee isinitti agarsiisa. Akkuma argitan VPN connect waan godheef viidiyoo gaafa banu kallattiidhaan beeksisni irratti gallakkifamaa jechuudha. Namoonni baay'inaan Itoophiyaa keessatti beeksisni akkan hojjenne ni beektu.
yoo VPN connect goonu immoo akkatti viidiyoo keenya irratti beeksisoonni garaagaraa ni deemu jechuudha. Kanaaf ani amma beeksisa isinitti agarsiisuudhaaf osoo hin taane seetingii har'a yuutuubii keenya hundumaaf keessattuu warra monetize ta'ee skippeedhaan sirbicha hin dhaaba. Monetize goonee mallaqa hojjechuu jalqabne seetingiin kun maaliif nu fayyada isa jedhu kana isinitti agarsiisa jechuudha. Seetingii kana akkuma argitan iddoo kanaan dura laayikiin jira, dislaayikii, sheer, daawunloodii kan jechuudha. Ishee kana akkuma bantaniin ani waan baneef amma deebisee hin cufu dursee waan baneefi egaa akkuma amma isinitti agarsiise kana kan cufaa ture san hin bantu jechuudha. Kanaan booda faayidaan super thanks jedhu kun maali waan jedhuuf immoo deebii isiniif laadha jechuudha. Jedhu itti aanee clip kan jedhutu ture amma garuu akkuma argitan iddoo kana thanks seetingiin jettu kun nu banamtee jirti jechuudha. Seetingii kana isinitti agarsiisuudhaaf iddoo diimadhaan akkatti mare kana jechuudha. Thanks ishee jettu kana jechuudha. Maaliif nu fayyadaa amma isinitti agarsiisa. Yeroo tokko thanks ishee jettu kana click goona. Networkiin kan koo baay'ee rakaa akkuma argitan kunoo $2, $5, $10, $50 filannoo 4tu jira. Namoonni viidiyoo keenya daawwatan yoo viidiyoo keenya sanitti gammadan yoo jaallatan viidiyoo keenya san laaluudhaan barnoonni isaan irraa argatan bareeda ta'uu isaa yoo hubatan yoo nu jajjabeessuu barbaadan yookiin immoo nu gargaaruu barbaadan yuutuubii view qofaan osoo hin taane kana booda mallaqa $2 kaasee hanga $50titti nu gargaaruu danda'u jechuudha. $2 kaasee hanga $50titti. Iddoo lammataa kanarra $5tu jira. Sadaffaan $10 inni dhumaa $50. $50 keessattuu waan kana nuuf gochuu kan danda'an viidiyoo keenya daawwatanii nu gargaaruu yoo barbaadan yookiin immoo viidiyoo keenyatti yoo gammadan nu jajjabeessuudhaaf kennaa isaan nuuf kennan $50 yoo ta'e $50 kana tuqaniit buy and send isheettu kana yeroo tokko click godhu jechuudha. San booda yuutuubiin maal godhaa kallattiidhaan gara akkaawuntii keenyatti mallaqa kana galchaa jechuudha. Mallaqa kana immoo kan galii kanaan dura argachaa turrerra namoonni viidiyoo keenya yoo jaallatan yoo nu jajjabeessuu barbaadan irra deddeebiidhaan kennaa akkasii kana nuuf kennuudhaan nu jajjabeessuu jechuudha. Kanaaf yuutuubaroonni biyya alaa jirtan Itoophiyaan ala jiraattan yuutuubaroota biyya keessa jiran jajjabeessuudhaaf waan humna keessanii $2 kaastanii hanga $50titti gargaaruu ni dandeessu. Viidiyoo laaltan yoo itti gammaddan viidiyoon sun isin gammachiise taanaan yookiin immoo yuutuubariin isin hordoftan sun hojiin inni hojjetu jajjabeeffamuu qabaa, humna godhachuu qabaa jettanii deeggaruu yoo barbaaddan namoonni biyya alaa jirtan baay'inaan viidiyoo biyya keessa jiran kan ijoollee biyya keessa taa'anii hojii adda addaa hojjetan deeggaruudhaaf carraa kanaan ishee super thanks jettu kana fayyadamuu ni dandeessu jechuudha. $2 hanga $50tti kennaa kennuu mirga qabduu. Seetingii kana isinitti agarsiisuudhaaf dhufe kan isinii wajjin ture ana gammachuudha. Waan nu hordoftaniif hedduu galatoomaa. Yeroo biraa hanga ol arginutti nagaatti.